Garuu doktara biratti yoo mul'ifte inni si yaala. Kanaafuu natti dogongore? Eeyyee argite iddoo isaatti waan kamuu mul'ifte taanaan furmaata argata. Garuu iddoo isaa jijjirte taanaan madaa irratti madaa dabalattee galta. Ta'us madaa koof furmaa'ee tokko hin jiru. Doktorri kana naaf yaalus immoo hin jiru. Jira malee hin jiru hin jedhin. Kan koo dhumateera. Hin dhumanne inni dhumateera. Kanarra abdii kuteera osoo jettu abdii siif ta'a. Eenyudhan? Waaqa kee madaa kee yoomiyyuu namatti osoo hin taane isatti mul'ifadhu. Isaan dhoksin namni madaa kee tuttuqee madaa sitti kaasa malee daawwaa siif hin ta'u. Waaqni garuu madaa keef fayyina dadhabbii keef immoo humna siif ta'a. Tole. Hin mul'isa soon jedhe filannoo biraan qabu. Garuu innis na dagate. Anis koowwan natti dhaga'ame. Inni yoomiyyuu sin dagatu. Ati dursa laphee kee baniif. Tole na yaala. Eeyyeen yaali. Kana booda immoo ni ga'a. Ani kennaa isa guyyaa jalqabaa baree sanaan barbaada. Kana immoo iddoo isaatti deebisi. Dhiifam. Ofis dhiphadheesis dhiphisemii? No, akkas jechuu koo miti. Garuu akka kee duriitti akka deebitu waanan barbaadeef. Jechuun akka guyyaa jalqabaa wal barreessan. Na yaala. Garuu ati du'a sodaattee beektaa? Naman jaalladhu dhabuu nan sodaadha. Gaaffiin koo garuu akkas hin turreem. Du'a sodaattee beektaa hin jedhe. Naaf galeera. Garuu kana nani du'u naman jaalladhu gaafan dhabeedha. Kanaafuu deebiin kee maaliree? Ifaadhaam sirrittiin sodaadha malee. Hawwitee yoo beektaa? Maal? Du'a moo? Gaafan nama jaalladhu dhabu hawwuun koo waan hin oolle. Maaliif? Nama sana dhabuun anaaf du'a waan ta'eef. Garuu maaliif na gaafattee? Baruudhumaaf jedheeni. Tole, atoo. Lachuu akkuma ati deebiste. Ati garuu gara fuulduraatti hawwuuf jirta. Ani garuu ammoo hawwe. Maal? Du'a moo? Haasaa jijjiirru? Dhiifam. Sin dhiphiseemi? Barareeyoon dhufee sarkaa warra jirta. Barareeyoon dhufee sarkaa warra jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Osoo yaadaan bochuu ijiin buruqini. Ana malee kabira hin jaallatini. Ana malee kabira hin jaallatini. Maal goota hanga yoona? Hinuman deemaman. Maalan godhare? Maal irree mataa buuftee deemta? Yaaduma. Hanga yoomitti akkanatti gadditee teessaa? Hin ga'u? Ni raaffattu? Osoo wanti hunduu akkuma jechaarra bakkeerraa kana salphaa ta'e gaarii ture. Si tol guddise malee hundumtuu salphaadha. Mitiiree. Eeyyeen nama nan jaalanne maal godhe namni nadhiisa malee. Gubatteen beektu biddatti gamtii jedhani. Hunduu gaafa sirra ga'een argita. Hin jarjariin. Ani tolli immoo yoo mana hojii dhabee shamarran duukaa fi. Hin bari'uu seeteet gordubatti agdeessa jedhan sana akka hin taaneef of qopheessuun garuu gaariidha. Ani qarshii yoo ta'e malee qashtii yoomumaan jilbifadhu. Akkuma afaan keessiifaa ta'u kaa maal jenna garuu. Ati ishee raaffattee maaf jireenya nama biraa wajjin eegaltu. Maarree ammas jireenya dhuunfaa koo jiraachaa hin jiraam. Lachittuu kana booda ishiin kan kootaati jedhee yaadu. Kanaafuu maaf jireenya nama biraa wajjin eegaltu ture? Maalan eegala? Jaalala kaa. Maaloo mee na dhiisime. Onneen kubbaa sitti fakkaattii kan gara argitetti dhiittee galchitu. Kubbaan iyyuu garatti dhiitamuu qabamu. Ani siif jedhee malee maan na galchare? Dhiisii homaan jedhiin. Akka ati naaf yaaddee kana dubbattu naaf galeera. Garuu ammuma lafaa ka'ee waan sana yaaduuf yeroo na barbaachisa. Ati hin dhiphatiin. Tole erga jette. Maali rakkoo jiramoo? Ees na biramoo lakki.
Maal ta'een irratti cufamcaan? Bilbila kana kaasee dhufu Ni dandeessa. Heloo jaalanne. Maalodha bilbilaan kaastu meeqan bilbilee? Kennaa biran jira bara. Kanaafi Maarree yoo jiraate akka riyaa taane beekamti? ta'uyyuu an akkan si argee siifis bilbileen beeknetti beeka. Nurratti bara jedhee sodaadheen. Deem sodaata. Waan hundaa sodaattii hin dandeessaa? Maaf ni sodaan? Waan gaarii kamis wajjin hojjedhu. Amma hin dhuftu waan asitti himuun qaba. Tole nan dhufa amma xiqqoo na eegi. Daf immoo baay'ee nan eegsisina naan. Tole amma dhufa. Si argachuuf jedhee waan ani hin godhin hin jiru. Akkan si jaaladhu, akkan si mararsiifadhu, sif lubbuu koo akka laadhu, sitti agarsiisuudhaaf wanta hin yaalle hin qabu. Atis faallaa koo narraa fagaachuuf, jibba naaf qabdu facaasuuf wanta hin goone hin qabdu. Garuu abdii kutuuf si hawwuuf si argachuu hin dandeenye. Hawwii koo osoo hin taane hawwii keetu siif milkaa'e. Waanuma kamiifuu atuu baga milkoofte. Gammachuu keetu naaf gammachuudha. Yeroo hunda gammadiinaaf jiraadhu. Hamaan irratti yaaddus gaarii qofan siif yaada. Gufuun sin dhayin, cubbuun koo sin gahin, hamaan sin argin, gaariin sin darbiin. Waan yaadde argadhu, waan nyaatteen immoo gabbadhu. Bara kee hundumaa gammadiinaaf jiraadhu. Baay'een si jaaladha. Baay'ee tokko dogongorti. Baay'ee tokko dogongorti jaalanne. Maal godhu jettaa tole? Jaalalli koo galuu fi didee maal godhu? Anumaa si gochuu hin danda'u. Asitti dhaabu keenya. Yeroo jettu maal jechuu barbaaddeeti? Naaf hin galleem kennaa dhiisi jechaa jirta moo? Eeyyen sittu seeran qabachuudha. Kanaafuu dhiisi. Hanga kanaayyuu waan godhetti gaabban jira. qarshii koo fudhachuu keetti hoo hin gaabbine? Gaabbeera. Mucaan baay'ee jeeqamaara. Kun immoo Sababa keetiin akkanaan hin jenne garuu. nan jedha maafan hin jedhu. Akka wal jaalattaniin malee akka miidhamuu miti kanas gargaara. Maarree ammas nan jaalladhaani. Garuu sirumayyuu ofitti na butaan jiru. Akkamiin ofitti si buta? Silaa guyyaadhaa guyyaatti balleechita. Tole, dhugaa kana boodan balleessu. Ishuma qana qofa. Amma xumurre. Kana booda waan si gargaaru hin qabu. Maal jechuudha tole? Hin qabda malee. Yoo nan gargaarre eenyuun na gargaara ree? Dhiifama. Kana booda maas gargaaruu hin danda'u. Dirqama kee na gargaarta. Akkam? Dhageesse dirqama kee na gargaarta. Eenyutu na dirqamsiisa? Arraba kee. Yoo jettu naan galle. Waan angayoonaa kennaa irratti raawwatte. Waa'ee isaa dhuftee akkanatti maa turte. Osoo kennaan dhagee maal akka uumamu tilmaamuun hin ulfaatu. Maal? Dhaqitti odeessi. Anaaf si namarraa manu laalu. Tole yoo deebite siif ho'i. Iyyaaddeen dhaqittim. Lakki dhaquun nan barbaachisu. Asuma taa'een teelegiraamii irratti waa ergaaf. Maal jettee itti argita? Guyyaa wal argine hunda waan haasaa turre guutuusaa as keessa jira. Ati garuu nama akkamiiti? Namuma akka namaati kaa? Ati garuu namaa miti seexana waan asi gargaareef akka na goota. Homaa sin goone kennaan akka koo ta'u qofa na gargaariin siin jedhe. Yoo kana raawwatte homtuun uumamu. Kottu taa'amu. Ilaa yaada bareedaasaa akkatti kennaa waliin walitti dhufuu danda'u fidamu. Shururu ya burtukaaniyo damma waalala beesi fudhee